Gooftaa Yesuusitti kan jaallatamtan obboloonni koo akkam fayyaa keessanii naguma. Galanni gooftaa maccaatiif haa ta'u. Har'a guyyaa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos fannoo irratti ol ba'e waa'ee cubbuu dhala namaatiif gatiin dhala namaatiif baase, gatiin du'a isaatiin nuuf baase guyyaatti yaadannudha. Har'a waggaa 2000 dura Yesuus Kiristoos sanyii dhala namaa hundumaaf fannoo irratti du'eera. Waa'ee yeroo sanaa macaafi qulqulluun eeguu dubbatu gaafa yeroon isaa ga'e jedha. Gaafa yeroon isaa ga'e jechuun iskiijulii Waaqayyoo yookaanis yeroo Waaqayyoo nutti agarsiisa. Gaafa yeroo Waaqayyoo ga'e sana gooftaan keenya Yesuus Kiristoos maal hojjete? Yesuus maaliif fannoo irratti du'uun isa barbaachise? Qabxii 5 isiniif kenna. Inni tokkoffaan Waaqayyo cubbuu adabuu barbaadee Yesuus Kiristoosin fannoo irratti akka inni du'u godhe. Macaafi qulqulluun egaa isa kana nutti maa jechuu kooti. Waaqayyo lafa uume, uumama uume, namas dabalatee gara biraas akka ittiin dhiisuun barbaadoodha. Macaafi qulqulluun eeguu nutti himu. Isaayyaas 45 lakkoofsa 18 gubbaa dhaxxanii ilaaltan Waaqayyo isa uume xuraa'ummaatti akka ittiin gatee dhiisuun barbaadudha. Kaayyoodhaaf uume sababa ta'eef Waaqayyo harka seexanaatti kennee dhiisuu hin barbaadu. Kanaafiyyuu Waaqayyo cubbuu adabuudhaaf, hammeenya adabuudhaaf, jallina adabuudhaaf maal gochuutu sarra ture? Yesuus Kiristoos fannoo irratti du'uutu sarra ture jechuudha. Yesuus Kiristoos cubbamaa ta'e fannoo irratti fannifame akka cubbuutti fannifame. Akkuma ammaa inni iyyuu waa'ee mataa isaatii dubbate gooftaan keenya Yesuus Kiristoos wangeela Yohaannis boqonnaa 3 irratti Museen lafa onaa keessatti fakkii bofaa sana akkuma fannise mucaan namaa fannifamuutu sarra jiraa jedhe. Kanaaf Yesuus Kiristoos waa'ee cubbuu koof waa'ee cubbuu keessaniitiif du'ee jechuudha. Macaafni qulqulluun kana nutti mayaa obboloota ko. Egaa Yesuus Kiristoos har'a eeguu yaadannu calluma jennee aadaa isaa isa amaleeffanne nyaataaf dhugaatii kanaaf isuma duwwaarra dhaabannee hafnatuun ta'in Yesuus Kiristoos waa'ee cubbuu kootiif fannoo irratti naa du'e. Anaan bilisa na gochuudhaaf iddoo koo naa adabame, iddoo koo naa du'e. Isa jedhu kana akka nuyi yaadnu barbaada Waaqayyo. Numatu aadeffate malee, numatu gara amala mataa keenyaatti fidate malee, kaayyoon Faasiikaa yookaanis kaayyoon guyyaa Yesuus Kiristoos aarsaa nuuf ta'e kan itti yaadachuun waa'ee nyaataaf dhugaatii yookaan immoo waan adda biraa miti, uffannaa kanaa waan gara biraa kana miti. Yesuus Kiristoos waa'ee fannoo, waa'ee cubbuu kootiif fannifame isa jedhu akka nuyi yaadnu fida. Kana Yesuus Kiristoos galgala gaafa qabame hoo'aa nyaadhaa, hoo'aa kanatti dhugaa gaafa jedhe yaadannoo kootiif godhadhaa jedhe. Hojiin kun akka hin irraanfatamne nu biratti, hojiin kun akka hin dagatamneefiti guyyaa har'aa kanaa kabajachuu eeguu kabajnu garuu Yesuus Kiristoos nyaataaf dhugaatii irra kan darbe cubbuu dhala namaatiif fannifamuusaa yaaduu danda'uutu nurra jira jechuudha. Inni lammaffaan gooftaan keenya Yesuus Kiristoos maaliif fannoo irratti du'e isa jedhu eeguu kaafnee ilaallu Waaqayyo gooftaan maccaa abdii nu fayyisuu nuuf kenneera. Abdii nu fayyisuu nuuf kenneera. Nuyi sababa Addaam ajajamuu dideen, sababa Addaam cubbuutti kufe Waaqayyoon dhaga'uu didee seexana dhaga'e faana bu'e irraa kan ka'e nuyi hundumti keenya iyyuu firdii du'aa jalatti kufneerra. Of dabarsinee cubbuutti of laaneerra jechuu kooti.
Gatiin cubbuu yookaanis bu'aan cubbuu immoo du'aadha. Waaqayyo du'a nu oolchuudhaaf abdii nuu kenneera. Seera uumamaa boqonnaa 3 yogguu achi keessatti ilaaltanii dhumarratti Waaqayyo kan inni nama kufeef abdii inni kenne, Addaam sagalee kee dhaga'insi baqadhe edda jedhee booddee maal taatee na baqatte qullaa koo ta'insi baqadhe godhu maaltu sitti beekati qullaa taateedhe. Akkamitti jireenya kana diviloopi gooteedha, akkamitti gara jireenya kanaatti dhufte, akkamitti jireenya kana keessatti kufteedha. Filoosofii haaraan kun eessaa dhufeedha? Filoosofii haaraan kun yookaanis falaasamni haaraan kun haadha manaa koo natti fideessa jedhu qaba. Isheetti naa laatteetu kan na godheedha, yaada kana ishee dhiyeesseedha. Isheen immoo gaafa gaafatu Waaqayyo yaadi kuni seexana biraa dhufe yookaan bofa biraa dhufee jette, bofa takkannaan jedhee jette. Egaa amma Addaam kufaatii isaa kanaaf sababa inni dhiyeesse akka inni ba'u hin taasifne, akka inni firdi jalaa hafu san taasifne. Isheenis dubbii kana gara seexanaatti geessuu isheeti yookaan gara bofaatti dabarsuu isheerraa kan ka'e raawwatee hin hafne. Bofichis hin hafne yookaan seexanichis kana jalaa hin hafne, firdi jalaa hin hafne. Waaqayyo garuu maal jedhee kutaan ammas ni kenne kana keessatti inni dubartiirraa dhalatu sammuu kee buruqsaattiin jedhe isaan. Ati immoo koomeessaa ciniintaattiin jedhe. Hiddita koomeessaa hidditaattiin jedhe. Mataa kee buruqsaan aboo kee caccabsa, aangoo kee caccabsaadha. Ammas Phaawulos yaa du'aa moo'ichi kee meerree. Yaa du'aa arfiin kee meerree isa Phaawulos jedhu sanadha. Duuti mo'ameera isa jedhu sanadha. Inni buruqsamu isadha, buruqse Yesuus Kiristoos fannoo irratti isa buruqsuu dhufe. Kanaafiyyuu waa'ee du'uunsaa abdiin nuu kenname sun, abdiin fayyina isa kufee nama isa kufeef kenname sun akka inni raawwatuufiti Waaqayyo fannoo irratti Kiristoos Yesuusin aarsaa godhee jechuudha. Aarsaa godhee jechuudha. Abdii sana raawwachuufidha. Abdii sana nuu kenneera Waaqayyo. Addaam isa kufeef abdii sana kenneera. Abdii sana kenneera. Amma yeroo baay'ee namoonni isa kanallee hin kaasinaa jedhu garuu Waaqayyo beekaa godhe. Addaam amma gaafa kufee qullaa isaa dhoffachuudhaaf karaa mataa isaatii deeme. Falaasama mataa isaa keessa gale baala ciranii hodhuutti ka'an. Sun dubbii Waaqayyoo keessa hin turre, ajaja Waaqayyoo keessa hin turre. Akka eeganiif akka kunuunsaniif ture waan Waaqayyo jedha. Garuu isaan itti ta'anii iddoo ofii isaaniitti kufanii uumama balleessuutti ka'an. Uumama balleessuutti ka'an egaa amma baala sana hodhatee qullaa isaanii kana lamaan isaanii iyyuu saalfii kanarraa dandamachuudhaaf baala hodhatan. Waaqayyo gaafa gara Addaam dhufe barbaadee dhiisee hin deebine. Waan diraamaa fakkaatu tokko Waaqayyo achitti hojjete hojii Kiristoos Iyyasuus ala namaatiif fannoo irratti hojjete sanaa wajjin wal fakkaata. Amma baalli sun amma yoomiitti qullaa Addaam fa'aa dhoksiteettanii yaaddusin. Umurii qabaa, umurii hin qabu. Isa amma afaan Amaariffaatiin waaqidhaa mallisise jedhamu sanadha. Amma dhodhataa amman badaa, amma dhodhataa amman badaa. Akkuma kana jechuun sammaarra goonu kan. Namoonni nama baqatanii daggalatti galuu, gadaamitti galuu, bakka garuu keessa isaanii jira cubbuun. Cubbuun namarraa dhufee nutti darbatu hin ta'in neecharii dhumaan nu keessatti edda Addaam cubbuutti kufee dhiiguma sanaaniti hunduma keenyatti dabarree hundumna keenya faalamoodha. Umurii tokkorra geessaniitu cubbuun isin keessatti diviloopi ta'atu hin ta'in cubbuun namummaadhuma keessan edda uumamtanii qabdanii isin keessa jira, dhiiga keessan keessa jiraachuudha. Kana haaluu hin dandeenyu macaafa qulqulluu jedhama. Fakkeenyaaf Ermiyaasiin Waaqayyo guutti dubbatu boqonnaa tokko irratti haxxanii ilaaltanii garaa haadha kee keessaa tuutuutiin uumaminan si beekaa jedhe.
garaa haadha kee keessattan immoo si qulqulleesseedha. Ermiyaas nama ta'ee utuu inni gadi hin bahin, Ermiyaas inni jedhamu kun ija namaatti utuu hin argamin waa'ee qulqulleessuutti dubbata Waaqayyo. Korraaptiidha jechuudha, dhiigi keenya korraaptiidha jechuudha cubbuudhaan. Kanaafiti Yesuus Kiristoos dhaqaa macca hundumaa cuuphaa jedhe. Karaa araara akka isaan argataniif, dhiifama akka isaan argataniif. Kanaafidha Yesuus Kiristoos fannoo irratti du'uun kan isa barbaachisee jechuu kooti. Abdiin sun kennameera gaa. Abdiin sun kennameera saba ta'eef nama kana fayyisuudhaaf Yesuus fannoo irratti du'e. Yesuus Waaqayyo maal godhe gaafa Addaamiin barbaade gogaa sanarraa baaseetu baala sanarraa baasee gogaatti uffise. Horiin qalameera jechuudha. Dhiigi dhangala'eera jechuudha. Addaam fuuldura Waaqayyoo dhufee dhaabachuudhaaf dhiigi dhangala'eera iddoo inni kufe sanatti. Waaqayyoo dhiiga horii dhangalaase. Dhiiga eenyuuti? Dhiiga horiidha gaa Macaafi Qulqulluun. Egaa gogaa sana fuudhee tuffiseedha. Lamaan isaaniitti tuffiseedha. Kun amma Yesuus Kiristoos fannoo irratti dhala namaa isa cubbuudhaan qullaa ta'e, isa sammuun isaa qullaa ta'e, isa hafuurri isaa qullaa ta'e, isa jireenyi isaa qullaa ta'e sanatti ayyaana isaa uffisuu agarsiisa. Ayyaana isaa uffisuu agarsiisa jechuudha. Kanaafuu Yesuus Kiristoos wanta inni fannoo irratti du'ee fi ayyaana Waaqayyoo isa qullaa dhaabanne, isa salphanne, isa qaanofne, isa leeyyaane sana isarraa nu fayyisee ijoollee Waaqayyoo nu taasisuudhaafiti Yesuus fannoo irratti du'e. Dhoksaan jiru kanumadha. Maqaa adda addaatti baafnee Giriikii, Ibraayistii, Gi'izii jennee ofumaa fuunee wal keessa balleessuun nurra hin jiru. Qulqulluusaa Yesuus Kiristoos fannoo irratti kan inni du'eef abdii isa Waaqayyo gaafa namni kufe dhala namaatii fi kenne sana isa qullaa buuse ayyaana Waaqayyo akka inni uffatuuf isa abdii kenname sana isa hojjechuuf Yesuus Kiristoos fannoo irratti fannifame jechuudha. Inni sadaffaan egaa dhiifamni dhiiga malee hin jiru. Dhiifamni dhiiga malee hin jiru. Akka nama fakkeenyammaa gaafa Addaam kufe sana isinii kaase. Dhiiga malee hin jiru sababa ta'eef egaa Waaqayyo ilma isaasa dhiiga isaasa qulqullu si'uma tokko duwwaasa dhangala'ee Waaqayyoon quubsu dhiifamaaf gayeessa ta'u dhala namaa isa badiirraa deebisee Waaqayyo duratti ilmaan Waaqayyoo taasisuu danda'u. Dhiigi ilma Waaqayyoo dhiiga Kiristoos inni qulqulluu sun fannoo irratti dhangala'uutu isarra ture. Egaa Macaafi Qulqulluun akkas jedha, dhiigi isaa cubbuu hundumatti nama qulqulleessaa'edha. Amma warri na dhaggeeffattan nama ajjeestanii dhiigi namaa harka keessan irraa kan iyyu jallina adda addaa goonee kuufnee dhoqqee raaree biyya lafaa kana keessa kan jiru dhiigi ilmi Waaqayyoo dhiigi Yesuus Kiristoos har'ayyuu cubbuu hundumatti nama qulqulleessa. Raawwadheen isinitti makana dhagaa. Dhiigni Yesuus Kiristoos cubbuu hundumatti nama qulqulleessa. Waa tokko isinitti maal? Amma ilaa bara seeraa, bara sammuu, bara seeraa, bara ayyaanaa, bara firdii jiraa jenne amanna. Barri sammuu nuyi jennu hillinaa zaman isa jedhamu sanadha. Konshasiidhumaan namni sammuudhaan kan itti himame jechuudha. Bara Addaam fa'aa jechuudha. Addaamii hanga Museetti han jiru jechuudha. Amma bara sana keessas kana godhi kanan godhin jira. Jireenyi duuti jira.
Firdiin akka jiru nutti agarsiisa. Cubbuun akka jiru, qajeelummaan akka jiru nutti agarsiisa. Qulqullinni akka jiru nutti agarsiisa. Asii nyaadhaa, kanarraa nyaadhaa, asii dhugaa. Kanarraa garuu nyaatina, kanarraa gaafa nyaata nyaattan du'a duutu jira. Barri seeraan nuyi jennu immoo bara Museeti qabee amma bara Kiristoos Yesuus gidduutti isa jiru kanadha. Bara seeraati. Raawwad hojjedhu guutuu ta'e isa jedhudha. Lallaba akkasiiti kan nuyi dhagaa turre. Seerri kana gaafata. Yeroo kana namni guutuu ta'uu hin danda'u sababa ta'eef karaa itti namni jireenya isaa meenteen godhu Waaqayyo duratti deebisee ijaaru. Waaqayyo wajjin akkanitti jiraatu Waaqayyo karaa kaa'eef. Isatti sirna qulqullinaa raawwatan jechuudha. Dhiiga horiitiin namni Waaqayyo duratti dhiyaataa ture. Waggaa amma sanaaf. Bara amma sanaaf dhiiga horiitiin dhiyaataa ture. Amma garuu bara dhumaattidha. Bara dhumaatti yeroo Waaqayyo gaafa ga'u Yesuus Kiristoos sanyii dhala namaa hundumaaf fannoo irratti du'eedha. Sababi isaa dhiigi hoolaa barasaa guutuu itti fufuu hin danda'u. Dhiigi horii barasaa guutuu itti fufuu hin danda'u. Kanaafidha Yohaannis hoolaa Waaqayyoo laa dhaggeeffadha. Ilaa hoolaa Waaqayyoo cubbuu saba Israa'el kan baate hin jenne. Ilaa hoolaa Waaqayyoo cubbuu biyya lafaa kan baatu. Amma kakuu moofaa keessatti cubbamaanii gaafa hoolaa fidu harka isaa mataa ishee irra kaa'a. Cubbuu koo baadhu, dhibee koo naa fudhuudha. Waaqayyo cubbuu biyya lafaa Yesuus Kiristoos irra kaa'e. Ergamaan dhufee Yesuusii wajjin fudhatee hin jiru obboloota gongoomiinaa. Sanyii namaa keessa haati isaa iyyuu jechuudha. Hin fudhanne kana Yesuus Kiristoos gaafa fannoo irratti du'uuf jedhu ilaa haadha kee kana ilaa haadha kee ittiin jedhee ilma seetiin fuudhii deeme jechuusaati. Fannoo irratti ol baatee wajjiniin hin fannifamne. Hin jedhu Macaafni Qulqulluun akka itti nutti himu gaafas ishee fuudhee manatti galee ilmisee jechuu kooti. Yohaannis ilmisee fuudhee gale ilaa haadha kee ittiin jedhe. Hanfannoo irratti ol bahee du'e. Macaafni Qulqulluun kan dubbatu Kiristoos Yesuus qofadha. Ergamaan Mikaa'el hin fannifamne achitti ol bahee Garbeen hin fannifamne gara biraan hin fannifamne. Yesuus ilma Waaqayyoo duwwaatu ol bahee fannifame. Gaafa isa fannisan bitaan mirga isaatti warra yakkamoota lama fannisaniiru. Egaa dhaggeeffadhaa kana sirriitti jechuu kooti. Maayumti guyyaan har'aa kun maali isa jedhuufi. Yesuus Kiristoos dhiiga isaatiin cubbuu biyya lafaa sanyii dhala namaarraa qulqulleessuudhaaf guyyaan fannoo irratti ol ba'edha. Guyyaan kun guyyaa ofumaa girri uumsinee sirba jennee maaloo jennee finnu miti dubbiin kun. Sirbi nu miti, ililshinu gilindisnu miti. Dubbiin dhoksaan isaa isa kanadha. Yaa obboleessa koo dhiigi Yesuus Kiristoos kun ammaarraa cubbuu keetti si qulqulleessaa yaa obboleettii ko. Si qulqulleessa. Arfaffaanii waa'ee cubbuutii fi adabni ture. Adabni jira. Adabamuun jira. Paanaalitii yookaanis adaba sana nam tokko fudhachuu qaba. Egaa eenyu sanyii namaa keessaa isinii fudhata? Eenyutu ergamaa keessaa isinii fudhata? Eenyu abbaan kana isinii fudhatu? Fira keessan keessaa eenyutu isinii fudhata? Eenyu abbaan kana isinii fudhatu jechuu kooti. Amma Macaafni Qulqulluun isa kana nu gaafata. Eenyu abbaan fudhatu? Yesuus Kiristoos gaafa qabame galgala akkas jedhe warra isa qabu dhufanii. Eewun barbaaddu jennaan Yesuus isa Naazreeti jedhaniin maarreen noonadhaa warra kaan dhiisaa. Paanaalitii kana yookaan adaba kana nam tokko fudhachuutu isarra ture. Kanaaf immoo Waaqayyo kan inni qopheesse Yesuus Kiristoosidha.
iddoo kee garafame, iddoo kee qullaa buusee, iddoo kee fannifame, waraaname, reebame, iddoo kee salphate, iddoo kee fannifame, iddoo kee du'e, iddoo keenya du'e. Jireenya as keessa jira gaa. Kana garasitti baatan yoo barbaaddan barbaaduu dandeessu, garuu never argachuu hin dandeessan. Waaqayyo as keessa kaa'e. Hansi adabame abukaatoon kee har'a Waaqayyo bira jira. Yeroo cubbuun si raatessu, si mo'ee si kuffisu, seexanni gurra kee tuursee akka gatii ati hin qabnetti yogguun sitti himu, abukaatoon koo naa garafameera. Yesuus Kiristoos mirga Waaqayyo abbaa taa'ee jira. Anaaf adabame. Ilaa amma maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Si'ooliin hin naqnu jechuu hin dandeenyu. Gaannamittis hin adabamnu hin jirus jechuu hin dandeenyu. Jira, lamaanuu jiru. Humatti adabama cubbamaan. Garuu iddoo koo naaf adabame jedhee hin amanu achi hin naqu. Isatu naa baate naafi. Isan naa salphate naafi. Isatu waan hundumaa naa baate. Yesuus Kiristoos itti gaafatama sanaa fudhachuufidha. Gara biraani Yesuus Kiristoos inni shanaffaa Yesuus Kiristoos fannoo irratti kan inni du'ee fi kan inni fannoo irratti du'ee fi maatummaa Waaqayyoo wajjin diviloopi akka goonuufidha. Cubbuun mana Waaqayyooti nu baase, Waaqayyoo wajjin diina walitti nu godhe, garaagarummaan nu gidduutti uumame. Garaagarummaan nu gidduutti uumame. Amma Yesuus Kiristoos wanta inni fannoo irratti du'eef restoreeshinii raawwachuufidha. Addaam gaafa kufe ofiin wal dhabe, Hewaaniin wal dhabe, uumamaan wal dhabe, Waaqayyo wajjin wal dhabe. Wal dhabe, waan hundumaa wajjin wal dhabe. Hin caccabee, hin ciccitee, hin tamsa'ee, hin badee jechuudha. Disorder ta'e wanti hundumtuu jechuudha. Yesuus Kiristoos gaafa fannoo irratti du'e nama ofiisaatti araarsee, nama namatti araarsee, nama uumamatti araarsee, nama Waaqayyotti araarsee. Deebi'ee uumamni haara jechuudha. Efesoon irratti Phaawulos akka dubbatutti waan gaarii akka gootaniif Waaqayyo karaa Kiristoos lammaffaa si uumeedha. Fannoo irratti Yesuus Kiristoos lammaffaa uume jechuudha. Uumama lammaffaa haaressee fide jechuudha. Uumama Waaqayyoon beektu, uumama Waaqayyoof galata dhiyeessitu, uumama Waaqayyoon sodaattu, uumama Waaqayyoof abboomamtu, uumama Waaqayyoof ulfina laattuti achirratti uume jechuudha Yesuus Kiristoos. Kanaaf du'uunsaa barbaachise jechuudha. Yaa nama dubbii kana dhaggeeffattu, yaa nama guyyaa har'aa kabajju, dhoksaansaa kana fakkaataa jechuudha. Waaqayyo dubbii dhageenye nuuf haa eebbisu. Yesuus Kiristoos isinii cubbuu keessaniif du'eera. Qajeelummaa keessaniif immoo ka'eera. Yesuus akkas jedhe, ana karaan, ana dhugaan, ana jireenya, ana ifi biyyi lafaa jedhe. Du'aa ka'uun ana dha jedhe. Yaa obboleettii ko, yaa obboleessa ko, Yesuus malee mana Waaqayyoo dhaquu hin dandeessu. Karaan lama hin jiru. Raajiin jalqabaa, raajiin dhumaas isadha. Kana nuu baraa. Jireenya keessan badiisa dhufu jalaa oolchadhaa. Gatii guddaa Yesuus fannoo irratti isinii baase kanaaf iddoo olaanaa kennaa, kabajaa. Ilaa waa tokko isinitti meenfita.
amma bara dhumaa irratti firdiin kan ta'u sababa cubbuu keessanii qofa utuu hin ta'in sababa isa cubbuu keessaniif du'etti amanuu dadhabdaniifidha. Gatii cubbuu keessanii ba'e simachuu sababa dadhabdaniifidha. Waaqayyo gatii isinii baaseera. Karaa ilma isaa Yesuus Kiristoos gatii kamiin iyyuu hin tilmaamamne fannoo irratti isinii baaseera. Gatiin sun kan kooti, hojiin sun kan kootiidhaa fudhadhaa. Waaqayyo dubbii dhageenya nuuf haa eebbisu. Waliif qoodaa. Comment godhaa. Warri nutti hin dabalamne immoo subscribe godhaa. Gooftaan bara keessan haa eebbisu. Ayyaana gaarii.